السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساء الخير كم ضنا بولين كي قالوا وانا قاعد سنة وقرب إنك أنا فتى دي كانت سنجة تسنجة بولين مكرتان دي سنة ليه نجا في رماني ربي وكسنجة تانو تسنجة وحاجر هذا سنجة دا وي بورا أجولين كنو قارب بمنا تو كيسة تيجا ولا جيسو بورتا نايلا العايمين بربريت آساتو كفيا دابوتنا يتينا جبتي برا يا ربي نباسي وهي أدقارة جولين كنو قارب أدقارة بكالك ما لو كيسة ولا نيسان ولا جيساني روكا أي مشانا قارة في دي راكاسا كايا نياتا سيو جدي دي تون كولي نياتي ساجو والله تسنا وجد رب الكعبة نمت تولا سدين سيو جدي دغما سدي وجدتي في سدي وجدتي لا فاكي سغرو تون كوليت نويتي مالي ادو تون كوليت ماينه ما نقولالي بردو سيو جدتي تا اسادو مارم تشين جرا دوريرا في وجي نسا حساني سا مماكسي سا جرو مدوريت ميجو سلمتين سا nama guddaa guddisee namatti namni guddaan akka waan guddisee burraa kun basalii nama gubu dhuguma gisee tokko nama gubu gurra keessa yoo keessa shunkurtaa jechuudha shunkurtaa gurra keessa keessa shunkurtaa mura guddi rabbisi haa qajeelchu burra wanti jedhan hin jiru wallaahi situ gaafatamaa mucaan soo guddaa nyaachiftee ganama isaayyuu muraa saateette yeelloo saateette soo guddaa nyaatte hin hinnaat abshir Ati sadak ammatee bultisiin isiin immoo borisiin immoo barbareetti sanduuqa gootee nyaachifti yookiin asirratti nattee obaafti. Biintoo sanatti barbaree nattee obaafti. Yaa Rabbi nu baasi baqa jirattee numteetti. Abbaa haasaan dargaaggoo amma maal jedhutti walumaa wajjin jiraannee dhaaba. Ofii algaarra bultiisa soofarra bulchiti. Achi ganama keenyaata si hojjeta lammuusi subii soofarra keekee hojii hojjetamu jechi shirri hojjeta duusetti baqa. Ayyaayimi inci sinaara ko gaafa ni nyaataan hojjedhe ka'ee hojjetadhu guyyaa hojjedhanii takka shunkurtaan muree akka mura takka geekee sikinidhaan muree jedha takka shunkurtaa keessa kaa'an keessa garaannaa ammaa ta'e lasoo guddatti guutee ka'ee isaayyuma cuffaddoodha isii yeelloodhaa ittee walitti fudhatte gideelan tokko fudhattee kaati dabaltee fudhannaanii wanti kun miyaa walii dhageelaa lennas maal hojjettu kaashee muraadhaa ittee dibar muraa anaasii burra tonkoliin godhin dhugaa rabbi akka gisee tokko maari malee